Deemeetiin dalagadhee kun akkana bobbee gala. Manuma kana keessatti itti deemee itti dhufa kun. Amma wallahi tunni kijibtee hogguu isaan seenan anuu waa gara harka laala akkana wal qabatanii seenu jira. Laal durii dhabu gabbuu tanaan jaan dahabnii lafa ciisa naan jaan. Ani dahaba sanii hamma Na kijiban, na kijiban akka. As deemi kaa maal kan nama ijaan na laaltaa miti xiqqoo ni deemta. Ani moo ani Abdinaasiriin jaama. Lakki lakki nagaumaafin bilbila lakki. Isiin nama heerumee jiru moo hin heerumne immoo dur? Hai. Intala tiyya sirraa dhorkinaan nama intala biraa qabdee fidde. Eh? Maal inni ati dalagu jirtu? Ani isii karaarratti agareetumaan bes nama dallaalaatu jalaa baafattee dhufte waan ta'eef rakkattuudha fide malee manaan baalagummaadhaan hin finne sitti fakkaate. Shaararraa fidde. Meeshaa fide miskiina yeem coon. Yaa umma Egaa akkas taate nagaa yeem. Hai intala tiyya akkam fayyadkani. Eeba. Akkana badhiyoo tana kaatee ana wal godhu jirraa. Taa'imee kottaa sheexaan firaa Taa'imee taa'i. Taa'imee atilleen taa'i. An hawaanuma biraatiin si. Abdulqawii faan caccabsee fixee akkasitti qullaa akkasii odoo deemu jiru akkasii jiru irra kan arabni oduma karaa deemu rabbiin mucaa kana nasiiban argu. Dhiise karabbiinu nagaan si baase gandi Abdulqawwi sun namaa hundi isanichin nama hidhatanii silaachuma si haa'ini nama keetiinuu waliin agartu. Karabbiinu si baase alhamdulillah dhiise hayyoo kee mijiyyuma tiyyana fakkaata. Meedii wallahi ummatiin fakkaata Maami, mana maami, biyya maami. arabaa kan akkana waan akkana jiran seeni ani. Hin beektu ni Kijiba na guutanii na guutanii si fidan. akkasin na fidanani biyya arabaa. Namni asii gizee galeestii fi abaluu akkana godhatte maarree akkana godhatte jedhanii ijoollee biyyaa yaasanii ijoollee daa'ima akkana fidan itti taphatanii. Tana bara kam naan jaan bisuudii naa bilbilanii biyya suudii san hii laal durii dhabu gabbuu tanaan jaan dahabnii lafa ciisa naan jaan. Ani dahaba sanii hamma Na kijiban, na kijiban akkatti jira rabbii beekuun biyya tana namuu kadala inni nutu haatiyaan irraa jirra kun kadhallee akkana dirqi guddifachuu jirra biyya tanatti. Allah yaa kareemichi maa kana harkadhee siin jedhe. Uma hayyoo deemni teessa intala xiyyaa hojii teessa os. Kunoo intala xiyyaas taana. Mee galatoomii. Saayyoo deemni teessa waan takka yaadin inshaalla nagumaan dhufnaanii fi uma waan takka yaadin inshaalla. Amma wallahi tunni kijibtee hogguu isaan seenan anuu waa gara harka laala akkana wal qabatanii seenu jira. Keessumaa biyya namaa dhaqee meetti dhiisi hayyootii mee bika rabbiin nama geessuun beekan ilmoon ilmoo maganteetti Oromoon duraanuu maakmaakte dhiisi haanuma jiraattu dhiisi suma wajjin jiraatte akka ilmooti yaa hojii Ana wajji jiraattu laa. ni jiraatta hayyooti ya dhiisi. Tana wajji gala namsitti. Yommaata yommaata akkami hola hoatu haala. Iyyoonni aarte dhiisi amaluma siiti akkana funyaanumarra deemteen amala dila akkana wauma wanni ati firraalis kanumatti Maa firraalis. nama beektuun saabar ijoollee si dhalate kana jaan bar Amma yoon taa'ee as kaawwanne nan dhageessu haa deemtu dhiis ati amma ayyooti akkamitti dhufte sila. Wallahi akkas hin jeessani kaamee ani dalagaalee seenuu farajii namarra taa'uun kun baadha. Hayyee. Ganda namaa taa'ee nama dararuurra amma mucaan bayni kana bira taa'ee ani hii jaartiin qabu ji wanxalaa ta'e ji hii isa beeku ji akkuma bas kararumatti wal agarree Si fidee jechuudha. Saniifuu ani amma akka dalagaa naa gartanii dalagaa naa kenniif. Ayyooti asiin naqaati. Kun gurbaan hin dalagatu. Kanuma kun manuma keessa ooleetuma bulee dalagaa nama dalagatu miti nama kaslaana. Kun naaf inni nu kana wal cinqineetiin hanga manarraa naa bahe jiru takkatti. Kun waan si nyaachisu hin qabu ayyootiyya. Iyyuma tiyya bira teessa. Kana biraa kaya ayyooti. Kun wanni kan hin dalagatu dalagaas hin qabu waan dalagatuus hin qabu manuma kana keessa oola naaf inni nu mushkilaa oli goonee sababa meeqatti wal lollee wal lollee. Amma kamiyyoonti micoota akka fidate jee ol seenee maali wanni inni fidate illee micooti jee tana gumee akkana naan jee akkana naan jettee na himti. Sanumaafuu tamita amma fidate jee ol seenaa ayyooti kun hin dalagatu wanni si nyaachisu hin qabu haslaana kan dalaganne. Kanaafuu ayyootii kun waan intalti tiyya nyaattu nyaatta mana kiyya dha'e. Ay umma manni kunis mana abbaa isaatiiti moo mana eenyutu kan keessatti kana afatee akkanatti Waa mana abbaa sani mana kiraati arabarraa kireeffannee kiraa kun hobaatii lamaatiin itti qaba. Kun nama dalagatuu mitiiti. Kan ammaa ofirraa hin gabbaasuu deema manarraa hin gabbaasa waan baatii lama ganaa mana arabaan na eeggata mana nama dalageetiin fida eessaa hin fida kiraa baatii lama ganaarra jira darsa guurrachiiseetiin gabbaasuu deema ammaa ijoollee. Alla magan alla magan alla magan manaas hin qabu. Hin qabu manni kiraadha. Manaa hin qabu inni eessaa na fide dubaani. Hin jiru hin jiru hin qabu ayyooti waan nyaatu hin qabu firaa waa baatii sadiif yaan amma kun waggaa lamaa hudhumteeti ta sadaffaa keessa jirra ganaa kun irra jira maallee inni wanni inni kafalee hin jiru amma darsuma isaa sanuu gagguure darsa maaliin gagguuraaf waan baatii meeqaatiin irraa qabaa kan meeshaa sumaan hambifadha. Wayi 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 inni xiqqishaa kana mucaa dardara kana waan dalagu deemee. Hin dalagatu haslaana kan Maal nama godhaa keessa yoo dalaganne? taa'u anu haati ilmootuu deemeetiin dalagadhee kun akkana bobbee gala manuma kana keessatti itti deemee itti dhufa kunu. Waajirutti hin jirtarree. Haayyooti mana kiyya waliin galla. Kun waan si nyaachisuu hin qabu, huccuu sirraa jijjiiruu hin qabu, hayyoonaa sirraa jijjiiraa. Waan intala kiyya nyaattu nyaattaa honnu kaasi. Kottu ni deebi, ni deebita. As deemi kaa maal kan nama ijaan na laaltaa miti xiqqoo ni deebita. Dullatti hin galu keessa na haa. Kottu kaasa. Daqiiquma tokko miti dubbiseetumaan deebita kottu. Lubbuu jirti isa wallee guyyaa meeqa isumaan jaamaa oola. Maal watti qeeraa jira dullatti. Ajaa'ibni qabate. Maaltu isii naqe wallaa kan shaaraa isii irraa dhufte deebisuun. Bakka irraa fitetti kan hin deebisu. Naggara galtee dhuftee. Dullatti isii bichaadhaan dhalatte sana. Si mucoo isii walumaan ofi jirti. Dullatti kun. Galtee dullattiin kanaas qoy. Maal taate? Taa'ime. Hay maa nan amma kana dubbitaa? Anaa alaa si fideera. Na fidduu akka kana goota. Haa suuta gattaa'e miti gattaa'e. Hay na achi gattaa'e. Gattaa'e haa. Maal goota kun? Maal gabareen akkanaan. Bismillaahi. Weh, wallaa kaniin bakka irraa si fidee si deebisuun. Hay hay. Kanaan na qabdi ammaas. Wallaa na jalaa Ani dhuftee ilma jira. Oromooti jechuun sitti maxxanee akkanatti si qabadhee taa'u Us hayyee anaa ilma Oromooti miti. Anaa shaarraa si fide maaf isin jala kutta maal isin jette naayi. Ani maal isin jedhu guyyaa sana waan isin jettu Isiin narraa akka isin. ummaatii ilaal. Ijee muciyyoo isiitiin ilaaltu ilaaluu jirti malee adda nu gootee ilaaluutu hin jirtu. Hayyee maal isin Saniifuu ati jettu maal isin jette isin. haa jettu ree waan jettu. Ani maal isin jedhu guyyaa sana waan isin jettu takka narraa isinii. Maal isin jette naayi mee. Yaa Abdulaziz keenya isiin wanta kan jenne nama na gorsite malee. Maal isin gorsite. Inni kun nama akkamii isin jette haa yaani. Nama nageenyaa na jette kana isiin akkamitti dhuga dhuga san feeta. Kijibin ee dhugaa. Nuti ilaa warri biyyaa kun kijiba takka hin beeknu siin jee. Hayyee. Hayyee siif himi mamma. Na dhageeffadhu. Akkana jette. Mucaa kun dalagu sana jette. Hayyee. Wandaraati na jette. Hayyee. Biran taa'ee naan jette. Hayyee. Biran taa'ee naan jette. Hin lolin hayaa? Maa maal sun Biran taa'ee naan jette. Ammaas deebitee lafa huccuu kidira jirti huccuu ukkaamtu sun Huccuu hin gaafattu siif hin bita suuqa dhaqeeni. Maallaqaan dhabee seete taajjira Dalagaa jirtu qabdu dalagaa qabdu jette siinii dalagaa qabdu waan nyaattuu qabu jette. Mucoo siitis akkanuma kijib. Teetuufuu kiraa baatii meeqaa sirra jira kiraa sanuu kafallee huccuu tan naa bittu bituu naa dandeessaati. Akkaliisi afaan ma qofaan haasan. Hayyee akkas akka beekutti sii maree. Tawaan isin sin jette jetteette achuma lafa kaayee meenaa sin jedhe. Dubbii namaa dhageen. Os isiin tun mucoo isii guddoo tana qabdi. Mucoo guddoo tana isiin mucoo guddoo tana qabdu kijibdi kijibduudha. Nama kijiba ammaas namni biyya kana aasii dalaa dhugaan sima. Waan sirraa qabu. Anaa beekaa akka isaan kijiban. Ati bee agarte? Yoo tana dhuftee mee anaa arge akka uummanni kun kijibu. Uummanummaan as keessa jiru guutuu kijibaa dhugaan seen. Jettee jettee ammaas nama ol fudhu adda geessu fadhan. Ammaas waan bareedduu ati harkachuu deemtu istii si godhan sirraa hiriyan. Duba balli maal ani isin na gorsite akka haadhaatti na gorsite. Ati dubbii isinii jalaan dhageeniti. Keessin jee ani ati bakka waan guyyaa sanuu rakkattee hin sodeemtu ta'u si arkee miti ree. Si fidee miti ree. Maaliif yaadanii beektaa? Akkaan si fuudhee guddisuu dida. Kilmaadha. Wanni takka Yaa inni obboleessa sochii kiyya ani biyyarraa waan hin beekeef dalagachuuf hin beeke malee jaarsa janaajjanee jaarsa heerumeetiin gana biyya tana keessatti bancarau sani hin tolure ani. Akkasitti rabbiin qaba waan mataa isaa godhe. Hariifa ta'e haati. Hariifa kam? Hariifa ta'e habis nama dhaga'in qaban namni hunduu dhageessee. Ani dalagataaf hin beekee. Naa waliin dalagatan. Akkamiin beektaa? Biyya tana keessatti jaarsa jaartii isee ta'an namni lachuu dalaga. Yeroo namni lachuu dalage anis ni fidda, anis ni fidda, anis ni fidda maallaqa walitti baanaa lachuu guyyaa tokkos warra. Tasanii walitti deebina. Tasanii walitti deemna Abdulaziz keenya. Tasanii sin dhibin. Isiin san sin baaftu immoo dhugaan sima. Booda micoon isiin cinqitii cinqii bakka dalagaas naqee asumatti jiraanna kun manni kunis keeti. Kijiba karaa manaatiif wanni isin haasuu takka hin jirtu. Nama qabdaa dura kana fuutu nama qabuutu nama fuudha. Nama ni qabee maaf hin qabne? Namaan qabaa bara. Amma giseedhaan bira si geesse. Alaxul yeroo ilmaan gaafadhe kan isaan nakaan bira ni jira. Micoota kana nakaan bira hin jeenu. Hayyee ni ilaalama. Amma kee faantoo uffadhu kun amma tana bira si geesse waan amma nu baatte. Hayyee. Osoo dullattiin tun Ni dhufne. ilaala nama ati qabdu san ilaala waan ati qabdu san ilaala akkasittiin heerumu malee ani ganaa Sati eenyu beektaa amma malee amma? bishaan bahaa marraan baane. Bishaan baaraa sirraa baaniif dhiisanii amma beektaa Amma uffaa. yaa baan taasanu. Maal tarra jettee si? Hai. Hayyee haa uffadhee noo. Khalaas kunneensi. Hayyee ni yaasi. Amma tana deema. Hayyee deema. Salaam alaikum. وعليكم السلام عبد العزيز كيف رجع رجع ما رجعت ها Akkam isin nagaya abdin? رجع ابو Fayyaadha. هيا هو انت اللي فكرت ما يزعل الجرا Intala tana hoo akkamittiin karaa irratti arkee qabee mana geessee akkasitti manaa fi deebi'eetee amma ijoon dallala jalaa baafattee dhuftee beektaa? هاريا Ee بريدة dallala bira dhuftee baafattee بريدة dhufte. Fuudhee jeesisee dhuftee. اه انت لما ما رفت ولا لا لا Ee maal kophaa jiraachuu dadhabeeti irraa mahaan aggoota jeeti. اه قابو اذا كزتيفو ريد بدون زوار قوم قبضو امو علي قبض يا سي Isin obboleessaa obboleettii fira adda haalli isii anuma booda isii nama tokko illee hin qabdu. Akkasii. Intalatti namni fira keetii as ni jira? Wallahi hin beeku ani biyya tanaas hedduu keessan beeku beekta. As keessa illee yoo qabaadhu illee hin beeku as keessa deddeemee illee hin beeku. Hin beektu takka illee dhuftee hin beektu isin. Bareeda. Akkas taanaan ati biyyatti heerumtee jirta? Inni heerumne malee. Hin heerumne? Haadhaaf abbaan keessa jiran? Biyyuu jiran haa. Hayyee intalatti akkas ta'eefuu bilbila warraa ni qabdaa warra keessanii abbaa keetii? Ee ni qaba. Akkasii. Hayyee amma laal dubbiin taphatamaame fuudha. Fuudhaa fi heerumni akkuma shari'aan nu lafa keessatti wal isin fuusisa si heerumsiisa isa waan kana ta'eefu warra keessanirraa iznii fudhanneetiin akkasitti yoo rabbi warra keessanillee waan du'aa fuulduraaf erginee fi akkasitti isa kana si heerumsiisa akkam jetta. Yee akka shari'aan jettetti na kanna. Bareedaa intalatti akkas ta'e bareedaadha. Akka shari'aan jettee lattuu intala takka beeka. Warra hayyama fudhachuu keessaafuu abbaa kee obboleessa kee namoota akkanatti amrii nu kanniti waan kana ta'eefu bilbila abbaa keetti san ni beektaa? Ee ni beeku. Yoo asirra naa balleessee ana dubbisa. Rabbi hojii isaa bulchu. Akka jaalala yaalloo biyya tanaa nurraan godhin. Haadha manaa sanitti qolatin kee beektaa jiruun taaddeessite. Akkuma gabbeettiin si sararta. Homaa rakkoon qabu. Maaliif hanqas rabbiin jirutti sabrii godhi achi booda rabbiin faraja fida. Atis laal hogguu intala dhala istahidi jabaadhu. Dalagaa lallaafina dhiisi laal. Kan dur daran jabaachuu qabda maaliif masuulummaa sirra qora. Kanaafuu naa hubadhu. Assalaamu alaikum abbo. Akkam nagaa fayyaa? Maal jirtan? Akkam jiruuf jireenyi baabaas bira? Hayyee biitii teenyaas maal fakkaatti? Bareeda abbo. Ani immoo ani Abdinaasiriin jaama. Lakki nagahumaafiin bilbila lakki nagahumaa. Intala teetii baraas nu bira ga'ee magaalaa Yemantana nu bira jirti. Sanii fi inshallah khayrii takka takka wal mari'anna jeesii bilbila abbo. Akkasuma alaa isiin fayya qabdi rakkoo takka illee irra hin geenye alhamdulillah nagayaan dhufte. Har'a. Ni kannina jenneeti asii manguddoo wajji walitti qabamnee as jirra. Kana ta'eefuu izni akka nuu kannituufin abbo akkasii si bilbile. Abbo kiyya. Akkasii alaa humaa waa takka hin sodaatin inshaallah. Hayyee abboo kiyya galatoomi kaay. Abshir akkuma amaanaan kannitetti nan inshaallah namaan beekuttiin kannaa rabbi wajjini akkasii wal quba qabanna abboo har'a qofaami sii bilbillee sii hubanna waan hundaafuu wal hubanna. Aalii taane. Hayyee. Hayyee abboo kiyya. Hayyee galatoomi. Abshir waa takka illee. Hayyee hanqaan lubbuun jiru waa takka inshaallah isiin gahu inshaallah. Hayyee abbaa kiyya assalaamu alaikum. Hayyee nageenyaa jiraadha. Naa salaame ummaas gandaas hunda isaaniitu salaam jeen. Hayyee assalaamu alaikum. Akkam jira? Babaan kee hayyaa jee. Eeyyame. Izni isin akkanne qaadii isin geesseetiin. Nikaa ammoo laakiin laal abboo waan dhaammate qaba dhugaan sitti himaa. Keessa fataa keessaa baasa dhugaan dhugaa. Nama ibaadaa qabu kan rabbi sodaatuuf naa kannee jedhe. Nama isii tana narraa hin miinee jedheetiin na jajjabeesse. Waan kana ta'eef Ibaadaan hin qaba rakkii kajabaatti. ibaadaa teetis jabeeffadhu. Ahammi ishee laal ilmi namaa yoo ibaadaa qabaate haadha warra isaa miidhu ni beektaami ibaadaa godhu. Rabbii kee sodaadhu. Isii tanaas ija bitaatiin ija mirgaatiin laali. Akkuma isin abbaan si winuu arke nan beeku sin beeku. Ammoo rabbi tawakkalatee nurra amaanaa kanneemi amaanaa isaa jabeessuu qabda. Amaanaa dachiif samiin diddee ilmi namaa fuudha jaan. Waan kana ta'eef amaanaa abboon nurra haaya kan Ni jabeessa amaanaa abbaan jira dhaabbatan. jabeessi. Tamaam bultii teetis quba qabaadhu. Yoo rakkoon takka dhalatte nu hubachiisi. Waa hundaa'u ammas karaa qaadii yaaneeti. Qaadiinis wal mari'annee jara saahiboota kiyya tokkottis bilbileetiin anu dura achi dhaqanii akka ragaan onni nu ta'aniif Ragaa ta'an mataa? Noo meeqa? sadii fadhan. Dhalaa waan keessu. Ishii iftuu jara keenya iftuu jedhee. Ni jirti manaa. Haa. Abdi. Akkam. Nagaa. Fayyaami. Saahibii gaarra haajaa dhufee waan kana ta'eef humni haajaa san xumuruudhaaf akka mana qaadii wal agarruu barbaade silaa nu dura achi dhayxanii gaa isiniin naannoo sanitti achi dhayata. Eenyu si bira jira? Ijoollee eenyu fa'aa si bira jira? Amma difaamatiis moo? Haayi waan bareedaami. Karaa sitti himi isaanis beeksisi. Na dura dhaqa mana qaadiitti hin dhufa. Egaa waan maragaa akkana kanatti wanni beektaami duraan ni beektanii. Lakki izni warraa fuudheen jira. Izni abbaan kannatee. Hayyee gaabdii keenya galatooma akkasumatti na dura dhaqaa hin dhufa inshaallah. Amma nanis taksii fudhannee akkasii dhufna. Na hayyee inshaallah ni beeknaa jiraadha. Yalla assalaamu alaikum. Iftuu Ooy. Koo mee iftuu ta'in. Hayyee maal jettee abdii keenya? Taa'i mee. Iftuun tana. Isheedha. Iftuu ta'in isaa fidatee mana qaadii geessinaa kophaa irra waa hila taatee fi hojii aanaa hayya. Hayyee homaa rakkoon qabu. Akkas inshaallah hayya. Mukaasaa qophootanii miti? Qophiidha. Haa. Kottu. Salaamu alaikum. Salaam. Akkamii? Nagaan. Haa? Haa? Akkamii? Tooma. Akkamii? Fayyaadha. Taa. Taa teessisa. Sheekh akkam? Nagaan. Fayyaa fayyaa. Nagaan. Akkam jiru jireenyi maal fakkaata? Nagaan wallahi. Alhamdulillah waan bareeda har'a akkuma aadaa teenyaa sanii fi akkuma shari'aan jirtu sun goone jenneeti akkasii isin finne ijoollee lama nikaa waliin nu goote jedhee jira kanallee anaatti bilbilee ol yaame. Sibila akka dhufan kaawoo si ibsan illee hin beeku. Waan kana ta'eefuu inshaallahu jedha namaa kana kan narraa oli goota jeeti. Isiin nama heerumee jiru moo hin heerumne immoo dura? Ishee kana heerumne lakkee. Abbaa isiidhaa hoo gaafatte mari'atteeni. Sheekha mari'adheeni abbaallee dubbisee gandallee dubbise alhamdulillahi. Ati abbaarraa isinii fudhattee jirta miti? Si hayyame kan haa gootu walii galtanii jirtan. Na hayyame walii galle. Gurbaan fuudhuu deemu hoo kam? Sheekha gurbaanis kana mucaa keenya kana intaltinis isii tana. Akkasi. Amma mee mixaaqaan teessan. Taka. Ni qabna taka. Mixaaqaa tasiisan. Sheekha isiin haaraya waan taateef bitaaqaa qabdu. Bitaaqaa isaa malee. Waan kana ta'eefuu gandummaa maquma gandaa haadhaa fi abbaa isiitti irratti barreessina. Siitu irraa masuula jechuun siitu itti gaafatama. Itti gaafatamni ana. Maaliif isinii abbaan na kannatee jira. Ati hoo mucaa jaalatteeti moo si dirqisiise moo akkami? Jaalatteeti. Mayirii meeqatti godhatte? 300. 300. Amma harkaa qabda moo yeroo hangamitti kan ta'a? Baatii takka booda ni kennaaf. Akkasii. Mixaaqaa teessanis fidaa. Sheekha mixaaqaa tiyya tana. Haa jarri ragaa Jarri ragaa tokkos kana. Jarri lamaan as kun as bira kaa'ame. Suuraalee isaa fi gurbaa. Suuraalee kun tasaatii fi tasiitis. Haa kottu ati hoo gurbaan haa godhatuuf yaa. Chisiki moo? Atis kottu. Kottu tisiki. Haa haa isin. Qarshii Mahammad Usmaan mayirii hanga dubbatame wajjin qeebaladhu. Qeebaladhe. Qeebalatte. Qarshii Mahammad Usmaan mayirii hanga dubbatame wajjin nikaa isiidhaa qeebaladhu. Qeebaladhe. Qarshii Mahammad Usmaan mayirii hanga dubbatame wajjin qeebaladhu. Qeebaladhe. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Haa isin jarri ragaatis. Kun abbaanis. Asirra keessa. Haa kalas. Nyaatis. Wanti soofa. Haaya. Gartee warra wajjin waaruu rabbi isin haa godhu. Warra wajjin bulu rabbi haa godhu. Gartee warra gartee khayriidhaa warra hormaata gaarii rabbi isaan haa godhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Sheekh ogaa akka keetis. Galatooma gaa. Galatooma galatooma. Warra wajjin bulu isin haa godhu. Nagaan galaa taa'e. Nyaatani. Taka. Mixaaqaalee isaanii. Galatooma inshaallah. Khayri na jiraadha. Khayri wal quba qaba. Boonni teessa moonni yaa? Ni dhufna ni dhufna. Kasi. Deemuu moo isin bira? Deemaa deemaa. Nagaan galaa. Nagaan galaa. Baay'ee galatooma. Sadubri kun eessa kute yaa Rabbi mana kana keessa. Qarshii! Caaltuu! Hatta ayyaati eessa kute qarshiina? Wallahi sifi namticha isaan harka ol qabatanii akkasa kutan. Maali yoo maali maaltu haa ta'e? Wallahi mitri laal kan harka ol qabatanii kutan. Haa taa'ee dadhabe gaisa isumaa beekaraan akkan talati yaattiin si ilaalaan jeeni. Kana booda isii beeka maaliin godha. Ani kan isin jeewu mucaa sana nuti deemee laal amma waan gooti. Gorsee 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 dadhabee egaa sun rakkoo mataa isiiti egaa akkaan godhuun qabu re'ani. Yoo gorsa kiyya fudhachuu didde. Isii beeka gorse waan dhiirti biyya tanaa nama godhan hunda himeefi eeganan dhagahin isii beeka. Ana Hayyooti maaliin godhan? Wajji jiraattan jee. Haadha caaltu? Ooy Kam? fayyaadha. Nagaa qabdii? Eessa dhayxanii dhuftan? Wajji deemnee dhufneerra. Eessa dhayxan? Nahaa baradhee isin deemi. Nikaa godhatte? Mee duba waraqaan itti nikaa godhatte? Kunoo waraqaan? Waraqaa fideetiin dhufe. Ee kunoo hayi footoo keessan akkana wal bira laxxafanii. Haayye gaan akkin jee. Boru ganama gaamanan irraa laalladhaati. Hai, maal gaa amma nahaa godhadhee? Laan Kaan michoota irraa waliin dararu. Laan irraa bahuu qabda. Umma maal taate? Boru ganama narraa waliin bahuu Way maal qabda. taate Cinqii hin amma? danda'u. Cinqii dadhabeetiin jira. Booda Cinqii yaa'is tabii jira. yaa'is hin danda'u. Taa'ee jeesi dadhabe akkasi godhu boodaan yaa'ina irratti na gubbaan dhuftan hin Manni danda'u. kun maal isii? Isin lachuutu narraa laalladha nagayaan nagumaan odoo Yaa waliin ummaatii akkana jiin haadha jiin anis waan qabadhee Si gorsee dadhabe Kalaas walumaanuu narraa yaa'a. Na qabate deeme na Yoodoo qabate ayyooti. Intalti yoodoo waan ayyooti taa'ee jechuutti intala tiyya taata jeesi wanni godhe eega wanni Kalaas asa. rakkoon qabu maal Cinqii irra keessanii taate? wiliin irraa mana laalladhaa. Eebee harkatanii ati maali? Mana. Laa, si jiran yaana. Way aarte haa araarsinaree maali? Ani laa manuma narraa laallachuu ani waan Wayyaa biraan ammaa fadha. karan jiin haasuma kanas Laa keessa. ayyooti yaani Ani manuma narraa firaas hin laallachuu. qabu ji nam Manuma takkaas hin narraa qabu ji laallachuu. isumaa fi mucaa kana qofaan qaba. Gorsa isaa dhageessee ni haawusi godhate ulii sin jaarsaa jaarti. An cinqii isaa kana na godhee fi kana na godhee hundarra narraa deema. Ayyaa rakkoon qaba. Boru ganama naddarsa keessa narraa Hayyee godhadha. ummaa ni guuranna ji. Hayyee. Hi manaas ni barbaadan. Isaa beekan biyya waan beeku. Saniifuu akkan aarin kaamee Naaru aarrin jiru bikka kana ayyooti nagumaan narraa laalladhaan. Aarte nu fuulli keetu fuulli bareedaa kun nu akkana nu osoo taa'u jira maaluma taate. Halaas Wayii narraan narraa baa narraa deema ani isinii narraa Waan deemi. isin akkana maxxanee Narraa deema narraa baha. Ganaa oromana kanatti isinin harkisa. Mana kana Deema narraa. Duraan akkana manni guutuudha osirraa kan nama nuti. Kireeffadhaa deema amma guurradhaa deema. Kireeffadha cinqii ta'e dadhabeetiin jiraati. Iyyoo naa ta'e sujee Ani maali siin jee uummata kana silaa arra burru jettu silaa guma san baaftaa lama waan akka Silaa dubbumatee san dhagee ari'a silaa wayin akkana se'an kana seene ammallee anarraa Uummanni deeman. kabajaa qaban amma. Amma edanu bulaniituma ganama darsa isaanii guurratanii haa deemanii halaas. Bismillaahi horrafu jira. Maali jaarsi akkanaa? Ani baroora naan jaanii manni kiyyanoo kana ka jiru hin qabu. Manuma kanaan firraa ta'u chaawu. Aboo. Hey bismillah baafnati. Gara maadhaaf barranni riskii naman seentu. Hey bismillah. Ammallee rafuma jirta maal gootan gahaa ganama narraa yaan isiniin jee meeshaa sanallee tuquu hin dandeessu. Teessa kee guurradhu shamisa huccuu qabdu bichaadhaan kai narraa gabbaha. Bultanii miti hin jiru wanni kanaa kai kan abbaa hirribaa ka duruu za'a sanaan rafu ka jaartiin baranoo jalaa kaatee mana tolchitu haslaanummaatti bare kai narraa bahi. Ayooti yaana kana. Mana maallaqaan irraa kana fedhe na gubbaa dhuftee kaayitee. Awu manuma kana itti illaa meeshaa sitti si walaatanii gureen gibiraa geessu. Xiqqii qabdee dubbatti. Maal waa jaartii yeroo dhaqaajitu ati gisee hunda dhalaarra naqaaji. Mee bitaa Hoo dachaa hodhoo. Hayyee hay mee deemaa nu barbaadi. Nu qaaneessite mataa nu gajjiste maaluma taate ati. Bismillaahi. Mana kana kanas gad dhiifnaaf hin dhiisi. Manneen kaadeera yaadda innaan gamana qabnuchi gallaa'u. Odeemna. Wantoota Mana kaadeera gadiisa moo? Hayyee. Meeshaa keenya gurguddu. Walaa Sanis wayi nu ari'anii booda. Fayyaa qabdaati. Kana bara maallaqaan kireeffadhee fedhee. Wayi ari Sammaaf lee deemtaa san fira keenya. Biyya kana waan ajaa'ibaa jira. Ani gara wanta kana garree kun takka. Kun takka miti. Kun takka ati gara waan biraa arguu jiraatu. Faxarallee faxarre. Kabajaan qabdu dullatti dhalaarra nama qaanyeessu feeti. Dullatti kana yeroo irratti nama baasu. Mana isitti bisee olumaanuu baay'ee.